Deemi kamalan. Haala kanaan waan naga lakkiftuu yoo natti hin fakkaatu. Akka? Maal jechuu barbaaddeetti deemi. Dhugaa? Toleegaa. Yeroon si jala deemi. Ashuut. Ani bar sumaafan jiraadha. Baddaas bahee gadis bu'ee suma jiraachisuudha. Amma kana dhugaa bahuun sirra hin jiraatu. Nan beeka jireenyi keenya hin beeksisaa. Galatoon. Galata rabbiiti. Harrabbi si naa kennu. Kan simmoo naa kenne hoo? Qarshii qabda? Qaba. Qabu. Eebbachuu. Qabadhu. Qaba garuu. Qabadhu. Galatoome. Tarii namni namatti dhufuu danda'a. Maaltu beeka? Guutuudha manni rakkoon qabu. Jadi kaa nagaattiin hafoolii. Nagaattiin hafoolii bareedduu koo. Yoo wanti turte ta'e immoo naa bilbili. Ani moo? Nam bilbila. Homaa rakkoon hin jiru. Nagaattiin hafoolii. Oyyoo. Galatoome. Nagaattiin hafoolii. Bilbiluun hin raaffatin yoo hafte. Inni raafadhu. Nyodum. Maala ada po, Asha? Dari. Sidai. Naga jirta. Nagu mata. Ada filmi ke la tagi ko. Nambal bala rebu yunu nan dagesum. Nagu ma. Jirra kam. Jirta. Kino. TV harana biteetu. Waan madinqi. Amma kaafi. Maayni badinsa. Maala dhako. Masiin jedha. Anu mana nama tokkotu TV amma kana ga'u argeen beeku. Atu eessa deemtees yoo mana baate ilaaltare. Ana nyaatti gifti ko. Fuudhaa dhako. Ishii xinnitti sana jibbisiisi beekta. Ijumaan argaa ishii hin jibbi. Ishii duuba ishii akkas dheeratu san. Maal xinnitti jettannis guddaa tokkon turre? Siif kaa. Ana nyaatti. Siifan kenna soo dhugaa. Wayyoo yaa. Rabbi siifan kenna rakkoon qabu. Hin qaana'in. Dhugaa siifan kenna. Yaasi. Maal abbaa ishii illee dhabdaa? Rabbiin si haa jiraachisu gamaalan jedhan. Rakkoon qabu. Kana bee nama dhaabiidhaan laaluu jechuudha. Amma inni gana agarsiisu. Maala dhako. Maal tiivichi qofa. Kan kiraajiidhaan immoo tiivichuma irratti han fajajee hafe kunoo. Biffeen kun akkatti bareeda. Isa sin laalleedha. Torbee kana keessa yoomi dheengadda dhufeen turre yoomi immoo kana bitattee akkanatti shirgootee na eegde. Qarshiin jiraannan homtu rakkoo hin jiru. Har'a bee ammuma ammatti jijjiiramuun hin danda'amu. Wayyoo geeftii. Baay'ee bareeda. Qarshii guddaatiin bitame garuu nama hin gaabbisiisu. Meeshaa kana fakkaatu bittee moo maal gaabbitammoo amma fedhe yootti ba'eeyyuu. Raajii dhumaam kan keeyoo. Cimina abbaa manaa kooti kun. Yaa abbaa warra dhugaan siin jedha. Sumarra oolchee siif haa bulchu. Nagaa saafaa kennu dhugaan siin jedha. Isa duwwaasti fakkaate. Moobaayilii immoo kana naa bite. Nabbadi. Anuu kanan qabuu fi kanan gallakkisu waliin wallaale. Dhugaa. Hammam gaa. Namnu mallaan jedhan jedhee. Lakki waggaa tokkollee haa turu jennaan maaliif otoo nan lubbuudhaan jiru naan jedhe. Hammam badhatan ta'a? Wayyoo akkamitti bareedamoo. Ati ishii nani kanaan dura sii kenni Nookiyaa ishii xinnitti san qabattaa. Ishiinuu tibba kana harkaa kufteela. Sagaleen ishii nyak jedha waa tokkoon dhaga'amuun siin jedha. Harka duwwaa hin jiran jettuu rimaa. Maarree. Achi siifan kenna. Jirama. Mana moo? Jirama. Hin buute. Siifan jijjiirafatu. Naa jiraadhu geestii koo. Abbaa warraa jechuun kana. Dhiisi waan kan kiyya moo? Kiyya maaltu haasaa maamti? Afashimee. Amma dhallisnee teenya. Ta'ini waan tokko ni sibiila. Maalaadha koo? Eessammoo? Yaasi. Wayyaa jijjiirratta moo kun waan deemne ree? Gaafa rakkoon hin jiru. Furtu gaata. Akkam maal haadha fayyaa oltee hin jedhamu? Yaa? Maal taate immoo? Maal rakkoon jedhamu? Mana kana keessa rakkoon dhibee beekaa? Maaltu mame? Maaltu maal ta'e? Jireenyumti
maal taate akkanuma akka nama waan gaarii namaa hojjete. Jechuun maaltu sitti irratti maal dhabde? Waan inni hir'anne yoo na gaafatte siif hin wayyu. Yeroo hunda jireenya namaa gadi. Jireenya gadi galoo jiraachuun nuffeera ammoo. Jireenya gadadoo. Ammoo eessa deemtee laata? Maal argitee dhuftee immoo? Anis nan hojjedha. Waan an hojjedhu immoo fidee sitti kennaa jira. Maal dhabdime? Nuti jiraachaa jirra miti. Amma humna keenya nu hojjenna. Amma humna keenya nu jiraachaa jirra. Maaltu sitti irratti mi? Jedhika. Hin qaanuftu jireenyi mana kana keessatti jiraatamu kun jireenya jedhamaaf. Sansaagootee jireenya. Maaluma dhabdeen siin jedha? Maal dhabdeen siin jedha? Akka humna keenyaatti jiraachaa jirra. Waan nyattu dhabdemu, waan uffattu dhabdemu, hin jaarte moo maal dhabde? Namni nyaataa fi dhugaatiidhaaf qofa jiraata. Jijjiiramni tokko mana kana keessatti mul'atee beekaa teessoo kana. Teessoo mana kana keessa jiru. Eega bitamee waggaa meeqa? Nasitti egaa waan an hojjedhu hunda fidee sitti kennaa jira. Nuti immoo akka humna keenyaatti jiraachaa jirra. Mana ollaa maaliif ilaalta? Akka mana keetti malee akka ollaatti hin jiraatan. Kanaaf atis jiraachaa jirta. Mee maal dhabde? Nyaata, hin dhugda. Uffata dhabde moo waan nyaattu dhabde moo waan mee uffata ndaarte maal dhabde mee? Maaltu sitti irratti mee? Hagundee mimmee jireenya shamee falaanime. Namni akka fedhetti bashannanii jiraata. Dhugaan siin jedha. Torbaniin urkuu, torbaniin hoolaa. Mana sana foon guyyaa tokko dhabamee hin beeku. Mana keenya keessa foon kan arginu, lukkuu kan arginu ayyaana waggaan yoo jiraate qofa malee. Waan tokko mana kana keessatti gootee beektaati. Ati akka mana keetti hin jiraattu mana ollaa maaltu si ilaalchise? Maaltu si galche? Namni jireenya mataasaa jiraachaa jira. Nutis immoo akka humna keenyaa jireenya mataa keenyaa jiraachaa jirra. Akka humna keenyaatti si jiraachisaa jira. Waan an argadhu fidee qarshii kennaan jira. Kana caalaa maalti gochuu hin danda'a? Ani hojii oolee immoo kan boqonnaan barbaada. Boqonnaan hin dhoowwin. Sammuu kee yaadume gaaf tokko namaa ol nama jiraachisuuf yaadime. Egaa sitti akkas taanaani jireenyi kun naan ta'u jetta taanaani isa torbaniin lukkuu sii qalutti eerumuu dandeessa. Ani garuu akka mana kootti jiraachisa. Kana beeki. Ashamee ko giftii ko nagaa keetti akkam jirta suuteedhi giftii ko taa'ime maalaadha ko yaasi eessaa baate moofi eessaa baate jedhe Manumaa ishoof baguma dhuftee hanu keessa akkanumaan na jibbisiisaa ture. maal hojjechaa jirta? Hojiidhuma dhabnaan kana keessaa binguurra jedheen. Irbaataaf moo? Lakki. Innaan dhufee qursii bunaan taasisa jedheni hojii dhabnaan ammas taa'ee kunoo kana funaanu jalqabeen. Fidmee siin gargaara. Lakki haadha koo. Maal? Dhiisee haadha koo. Hojii dhabnaan itti galee dhiisee haadha koo. Taate wayyaayyuu naan ijjita miti maa? Maal rakkoon jira jettee? Rakkoon hin jiru dhiisi. Ay gaarii. Kan immoo hojjumaan ni bakkuma tokkollee geenyee deebina magaaluma keessallee deddeemnee deebina jedhee kan dhufe. Lakki ashamee koo. Garuma magaalaa baanee deebina. Magaalaa deemee maalan godhas maalan bitas waan bitus hin qabu. Magaalaa deemuudhaas fedhii qabanoo na dhiisee. Daree koo. Yaasi namni akkamitti waan bitu hin qabu. Waan ittiin bitu dhaba malee. Namni bitu hin qabu jette. Ta'u shaayis bunallee jennee deebina meekootti. Dhugaa. Maaloo dhiisi. Suma alatti hin argine. Dubaroota naannoo kana keessa suma gaaf tokko alatti si argee hin beeku. Kottu mee baanee shaayii buna jennee deebina. Kan taate na dinqitu dhugaan siin jedha. Shaayis bunas maalis waa bibbituu kanas akkuma barbaaddetti akka fedhii keetti dhugaan siin jedha. Ani mee ji'a qaqqabuudhaaf akkana oolladhee qaqqabaa. Dhugaan siin jedha. Ana seetesi kuni barceemina abbaa manaa fuutiti. Dhugaan oolee bulee waa'ee mana koo mana jijjiirrachuu ana bareechuu
kana yaada malee qarshii dumbulloo takka alatti hin balleessu dhirsi koo dhugaan siin jedhe. Kunillee dhugaa keeti. Dhugaa keeti. Kunillee dhugaadha. Garuu inni kootis mee homaa waan tokko dhugaa siin jedha waan akkanaa irratti illee isa shakku. Minda waan markatu fideetu markuma kootti natti kenna. Waan ta'een beeku qarshiidhuma tarkuma koo irratti hin barakanne fakkaata. Akkasii. Agowwa. Garuu shakkuun gaariidha jechuudha. Shakkuun gaariidha. Eedha gowwaan ta'e dhiira baranaa saanuu moo shakkitu shakkuu si wayya. Meeqa argata? Maalitti balleessa? Eessa oola? Eessa tura? Jechuun gaariidha. Haafachu yoo barumsaan ta'e abbaa manaa kee caala. Mindaadhaanis isaa gadi waan jiru natti hin fakkaatu dhugaa. Garuu jireenya yoo ilaalu baay'ee garaagarummaa qaba. Kaleessa tashuukee har'as hiika garuu ani jechuun akka ati aartus miti. Akkasitti dhagahamu hin barbaadu. Garuu amma yoomitti? Amma yoomitti? Amma ani yeroo wal fuutanii miti ammaa teessoo kana mana kanatti arge. Kiyoo amma ammaatti san atoo giiftii kun maal akka fakkaattu mee yaadatta? Maal akka fakkaattu? Furdinni qaama kee amma sirraa qoqoramee dhumutti maaloo maalli jireenyi gadadoo akkasii maaloo shakki geestii kun haala shakkuun gaariidha. Akkasuma ta'ee tole jetteen akkasumatti si jiraachisanis kana lamaanitti beektaa akka nama alan baatu jireenyi kee kana kanuma tolee jettee fudhatte. Dhugaadha. Maal nama jiraata geestii kun addunyaa kanarratti yeroo lama jiraattu. Dhugaan siin jedhe. Dhugaan amma dhugaa haasa'uuf. Amma televizyiinii ajettee amma kana fuulduratti goote kana hamma ammaattu mana koo akkamitti ture jedheen baay'ee na aarsa. Nam mana kana dhufu. Kiyyumaa kun jedhee tan sirrii ila goote. Maaloo. Yoomii fi eenyu fi ijoollee keessa kamiif shaa jedhee jira jireenya jijjiirama hin qabu. Maali haadha kun ka'e baanee yoo manaa gadi ba'an aarris gadadoonis wanti hundumtu namarraa baddi dhugaan siin jedha ka'e maali qilleensa irree jijjiirii deebi'e. Eega jettee wayyaa koon ofirraa jijjiirata. Qabda. Eesuma jiru jeddarate. Haa ta'u onaa nyaatu ofiifuu qoqoramtee dhumtee onaa nyaatu. Irsa jettee kana jala raftitu ga'ee. Yoo maqaa malee maal jettan? Ati mun sodaatin. Maaluma waan akkasii lola yoo ta'e nan sodaatin maaloo. Ani moo waanuma akkasii adda baasuun barbaada beekta. Maaloo ashaamii koottoti. Ati fuudhani dhaaba maalinni Maali? Hattuu tokko fakkaata. Haggooshiin dhoftaniire ani badee. Seera miti seera ela haggooshii meera. Sokki. Maal? Hattu. But. Mobaayilii koo. Kam. Maal ta'e? Nadhaa koo gooftaa koo. Egaa iyyumni kee qulqullina keetii dhiifama naaf godhi. Dhiifama naaf godhi gooftaa koo.